Akkam tola safayaa gidi. Naguma. Faarsaa sii dhufeeraa gidduun. Jira oo. Faarsi gaa. Istaagodhee dinni koo istaagodhee baaggodhee gaafa inni dargodhummoo formaatiin godhee bileetiin godhee formaatiin godhee irreesin godhee hallelujaa. Hindeemani faarsaa kan jedhu faarsaa bilisee kana baneetati mucaan kun maal godhee hindeeme inni immoo jechuudha. Faarsichi maalidha? Hindeeme waan akkasiitu jira jechuudha bara siyaana kana wanta waliin galle wanta waliin mijanne lamatu jira. Mucaan kun maalidha? Nama barfuudhuudha arra maal godhe kan boru deemu obsa dhabeeti kan boru fuudhuu arra mana talaa deeme. Gasiqee maalidha beektu sin nagaa dhabeedha nagaan lakkoofsa dirree dhabbatan dubbistan mucaan kun nagaa dhabeedha bakka amma burtootti nagaa dhabeedha obsuu dadhabeedha of laate dhatte bakka jedha. Har'a boloota keenya lamaanii kabajuu dhufne waaqayyo addunyaa kanarratti wanta beeksisaa wanta qofaattu mee qabu lama lamaanuu mee hunduma isaa dhiira durba guyyaa ganama adii gurraacha qoffaramuuf qoffarsiisuu qoffaraa fi qoffaramaa jechuudha. Har'a misirrichiin qoffara jechuudha misirritti isheen qoffaramte jechuudha. Kana waaqayyootu mee bakka keettiin har'a waaqayyo isa kana maayidha ciisicha gaala isa bareedaa waame isa kana maa jechuudha natti urgaa'e fooliin isaadha har'a gaafa bubbulleessi kan ishee qoffaruu natti urgaa'e waaqayyo kechuun hin qajeele jechuudha hin qajeelle ciisichi gaala kun bareedaa jechuu isaatiiti. Bilbila yoo dubbisan seeruma keessatti addaamiinidha waan hin qoffareedha hin qoffarre. Warri immoo warra galgala waan qoffartan hin qabne yookiin wanta qoffaramtaniif hin qabne immoo yookiin kan dura qoffartaniitu yookiin qoffaramtaniitu ta'a. Nama kan keessan hin taane yookiin qoffaramtaniitu nama kan keessan taane hin qoffartaniitu jechuudha. Waaqayyo isa kana immoo jibba maayee natti ajaa'edhe. Maayee waaqayyo isa kana. Waaqayyo isa kana hin tuffate jechuudha bakka hin jibbeedha. Itti hadhaa'edha. Itti rugaa'uudhiidha. Hin tuffate isa kana. Daawwitiin isa tokko keetti waaqayyo maal haadha kee taate waan jedha fakkaata gaafa adiitu dubbate waaqayyo maal taate gaafate garuu nama dhibbaa hin qoffareessatu. Fuudhuun wanta gaariidha. Barreeffameeras jiras ara waa'ee isaa miti waan haasoo barbaadu. Fuudhuu booddee wanta jirudha. Fuudhiin hin jedhan haadha lallabamma kun innaa tuni fuudhiin dura jireenya gosa lama qaban. Tuni fuudhiin dura nama akkasiin ture inaa nama akkasiin argamu inaa hindi deemu. Maaliif fuudheen jiraam? Ati immoo fuudhiin inaa jireenya akkasii qabaachuu barbaaddaa? Barra haadha keetta fuudhu jedhu fuudhiin maaltu sira keessiin waaqayyo si jiraachisa siin saree haadha maal gochuu fuuta haadha manatti gargaara waaqayyo si gargaaro saree haadha rawu waaqayyo irratti